Ashama akkam jirtan mee warreen haaraya gaafilee takka takka na gaafattaniif hin deebisaa isin kennuuf dhufe baga dhuftanii egaa amma kanin argamu magaalaa Siyaatiliitti Ameerikaa warreen hedduun keessattuu dargaggeessa taatee shamarree taatee guddachuu barbaadde deemuu barbaadde karaa dheeraa karaa fagoo milkaa'uun barbaada jettee karaa dheeraa imaltee qaxxaamurtee akka barbaaddutti bifa barbaadduun milkii dhabdee maal wayya jettee hubannoo yookaan odeeffannoo biizinasa tiyaans argattee dhaamsan sii dhaamuu dhufe maaliifi ani turtii waggaa 15tiin qaba kubbaaniyyaa tiyaansii wajjin namoonni adda addaa akka adda addaatti tiyaansi kana dhagayan ta'ee dhugaa keetii akka adda addaatti namuu bifa barbaadee fi haala barbaadee waan takka hubata haa ta'u garuu ani maalin sii dhaama seete yooni fi dhugumaan fedhinnaa guddoo qabaattee bakka guddoo gahuu barbaadde dhaamsi kun si bira gahee ati nama jabaadha nama cimaadha nama murannoo fi kutannoodhaan bakka deemuutti injifannoodhaan deemuu barbaadu jechuudha. Saniifu congratulations dhaamsi kiyya maali seete namoonni hedduun biizinasa guddaa biizinasa tokko jalqabuuf yookaan daldala tokko jalqabuudhaaf maallaqa guddaa investmentii guddaatu isa barbaachisa dhugamoo dhugaa miti ni beektan sana. So ati amma biizinasa jalqabuudhaaf maallaqa akkasiitis hin qabdu maallaqa qofaa miti wanni si barbaachisa maali kabiraa muuxannoo si barbaachisa muuxannoo biizinasa dalaguu deemtuu san qabaachuu qabdu unfortunately muuxannoo sanis hin qabdu maaliif ati amma lafaa kaa'utti jirta. So furmaanni maali jettee si burjaaja'utti jiru yooni fi viidiyoon kun si bira gahee abshir biizinasni tiyaans biizinasni neetwork maarkeetingiidha daldalli kuni daldala ati teessee biyya jirtuu fi bikka jirtu irratti onlaayinii daleedee namoota beektuu fi namoota hin beekneef carraa onlaayinii kaampaanii kana wajjin hojjetu oomisha fayyaa isaanii ittiin eeggatan akka isaan oomisha kana fayyadamanii biizinasa kanas dalaganii daldala kana dalaganii jiruu isaanii jijjiiran godhuudhaaf dura kasi barbaachisu si himalee waan biraatii miti maalleeni guddaan si barbaachisu muuxannoonis si barbaachiftu beekumsi hedduunis si barbaachisu simpilii siitu if barbaachisa yoo abjuu ta'e jaaruu barbaadde yooni fi bakka barbaadde dhugumaan guddachuu mul'achuu qabeenyaanis guddachuu beekumsaanis guddachuu if dura tarkaanfachuu ka barbaadu taate waca alaa hin dhagayin waan namni alaa haasa'u hin dhagayin gattaa itti nama biizinasa kana sitti hime nama viidiyoo kana si ergi bira dhaabbadhu bira dhaqi yookaan immoo itti bilbiliiti mee maal jetta akkam jetta maaliif isinitti fakkaate namni keenya hawaasni keenya hogguuni fi ati waan takkan jalqaba jetteen abshir deemii jalqabi jabaadhu yaali deemii khufii ka isiin hin jiru aboodii sittanaan dura bar abaluhuu seene khasaare bar abaluhuu akkasii bar abalu anuu jalqabeetiin dhiise warreen jalqabanii dhiisanirraa muuxannoo fudhachuudhaaf hin qopheessin. warreen kufan waa'ee kufaatii san beekan malee waa'ee milkii irraa si himuu hin danda'an warreen bultitti kufan waa'ee bultii irraa gorsa si kennuu hin danda'an warreen daldala irratti kufan daldala irraa yookaan milkii daldala irraa haasa'uu hin danda'an obboleettiitii obboleessa kiyya warreen hedduutu wacaala kana waca hedduutu jira waca san yoo dhageesse ati wacni sun achitti si hambisa wacni si masheensa saniifuu waca isaanii hin dhagayin abjuu qabda mul'ata qabda namoonni hedduun waa hedduu namoota guddatan kana hundaa yoo arkitan dubbee isaanii yoo qorattan namoonni hedduun komatanii namoonni hedduun arrabsanii namoonni hedduun balaaleffatanii namoonni hedduun aayidiyaa isaanii san dura dhaabbataniiti saniifuu obboleettiitii obboleessa kiyya qaalii yooni fi viidiyoo kun si bira gahee biizinasni kuni biizinasa dhugaan ati jiruu tanteetti jijjiiruu dandeessu kan hin jiruutti itti jijjiiree arraan tana addunyaa tanarra deemuu danda'u. namoonni hedduun biyya nanarra jiru kana dhaquudhaaf amata 20 wareegama dheeraa kafalanii wareegama hedduu kafalanii bahaa bu'ii hedduu dabranii kaan biyyoota adda addaa dhaqanii wareegama hedduu kafalanii ilmaan isaaniitiin gargar ba'anii haadha fi abbaa isaaniitiin gargar ba'anii rakkina hedduu keessa dabraniiti ka biyya tana dhufan ni beeytanii hedduun keessanii ani just viizaan gaafadhe viizaa guyyaa tokko naa kennan maaliif sini fakkaate wanni isaan si gaafatame viizaa si kennuudhaaf waan biraatii miti. gosa sin gaafatan lammummaa sin gaafatan dheerina kee sin gaafatan bareedina kan kee sin gaafatan wanni isaan si gaafatan maal akka ta'e ni beektaa baankii tantee keessa meeqa jira biyya meeqa deemteedha addunyaan takka illee ani viizaan dhorkattee hin beektu maaliif akka ta'e ni beektanii waaniin biizinasa kana hojjadheef muuxannoo hedduu muuxannoo biyya biraa biyya hedduu biyyoota 30 ol hin deeme rabbiif galanni haa ga'u biizinasa kana wajjiniin biyya irraa bahee baay'ee biizinasa kana wajjiniin addunyaa tanarra deeme
akkasin arkitan kanatti bashannanaa jira. Saniifuu of course ar'aanta naani sadarkaa tanarra gahuudhaaf kaleessa wareegaman kafaleetu jira. Hogguuniin akkana isiniin jee teessee waan takka tilmaamteeti miti. Wareegama kafaltanii wareegama nan kafalee jira. Dalaga irratti, xiyyeeffannaa irratti, murannoo irratti, kutannoo irratti jabaatanii hojjechuu irratti, jabaatanii waan isinitti himamaa dhaggeeffattanii gad fudhachuu irratti, waan baratan san hojii irratti hiikuu irratti dirqama wareegama kafaluutu sirra jira. Wanni bilaashitti dhuftu takka illee hin jirtu. Bilisummaa maallaqaatii miti, bilisummaa yerootii miti. Simply even namni paycheckii argachuudhaaf yookaan damooza argachuudhaaf wareegama hedduu kafalta. Saniif obboleettii obboleessa kiyyaa yooyyaa baga nagaan dhufte biizinasni kun biizinasa jiruu tantee jijjiiru ati immoo qaamaa qalbiidhaan kootu. Cinaa qaama keetii fiddee hin dhufin. Cinaa qalbii teetii fiddee hin dhufin. Qaama qalbiin kootu amata 5 wareegama kafaliitii hojjedhu san booda na gaafadha. Jiraadhu ilkii guddoon si hawa. Bye.